Si bibekta mucaa kana nan beeka. Eessattiin si beeka? Bilbila keen qabaa miti? Fuula kee garuu haaraa miti. Itti fayyadamtee taa'e? Har'a safaran ture niiti tokko tsalooti gooti waaqa kadhatti. Farasanyaa Mikaa'el situ atumtu na eegi. Farasanyaa Mikaa'el jiru koo na asirreessi jetti. Farasanyaa Mikaa'el jedhe. Jaarsi ishii gaafate. Farasanyaa Mikaa'el jechaa turte jedhe. Farasanyaa Mikaa'el jedheen kadhadhaa jette ishiin immoo. Gorgis fardeessaa Mikaa'eliif gurguree moo akkasumaan tolaan laate jedhe namichi. Amma maalinni mucaa tokko gaafadhe. Maqaa keenyu jennaan Burraa Karrayyuu naan jedhe. Burraa Karrayyuu? Burraa Karrayyuu maalinni jedhe. Burraa Karrayyuu jedhu maqaa gaarii miti. Maalinni Burraa Karrayyuu jedhe kun maqaa gaariidhaan naan jedhe. Maalinni Burraa Karrayyuu jedhu maatii kee maaliif Burraa Karrayyuu jedhan maqaa si baasaniin jedhe. Lakki haati koo Buraayyuu abbaa koo Karrayyuu kanaaf Burraa Karrayyuu naan jedhanii jedhe. Walaloo tokko isinifan dubbisa. Mata dureensaa jechuun yeroo tokko haasa'urraa callisuu wayyaa miti. Yoo walii galu baate kanaaf mata dureensaa callisuu jedha walaloo koo. Mata dureensaa callisuu jedha jalqabe. Galatuma baay'ee isin jaaladha. Vaayibarii keessan qaba anis nan bilbila. Walaloo tokko isinifan dubbisaa callisuu miti saba koo jedha mata dureensa. Yaa saba koo jedha. Yaa saba koo. Yaa saba koo, yaa saba koo, yaa saba koo. Ya sabako, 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 galatoma, ya sabako, jati. Mekae gerarure, mekae gerarure, mekae gerarure. Metae gerarure, metae gerarure, metae gerarure. Mechise gerarure, mechise gerarure. Amma yero boqonnati kanaaf chiseen gerara. Mechise gerarure, mechise gerarure. Fincaana qabe.